beekin sammuu daa'imaatiin osoo hin gaamarin onnee kichuusaniin osoo hin guyyaa'in umrii ganamaatiin na keessa biqilte firii jaalalaatiin. Anis of hin barre guyyaatti na seettu dhaabatu tolfattee gaafati qubattu onneetoo keessatti yoo ati biqiltu. Osoo ani argin keessi onnee kootii biqiluu natti hime firiin jaalala keetii kufuu koo natti hime keessi sammuu kootii wareeramee cabee jaalala kan keetii. Anillee dhageenyaan gurruma sammuutiin qaqqabee hubannaan gorsa sammuu kootii kunuunsuu eegale biqiltuu jaalala keetii kunuunseen guddise bishaan obaaseetiin. Si qofatti hin dhiifne hanga warra keetii qaamatti fudhadhe jaalladhee kabajeetii. Akkuma guddattuun biqiltuun jaalalaa natti qaadhufe gaafiin garagaraa biqiltuu jaalalaa maa kophaa guddiftaa jaalalli gam tokkoo bu'aan qabu beektaa maalumaaf kophaa kee jaalalaan gubattaa. Kophaa kiyyaa mana ciisee ammas ammas deddeebisee otoon si yaadu ani ribanna bee halkan na dheerate dafee kan si ergu naaf jecha gabaabbatee. Jecha sammuu kootii gaaffii garaa kootii deebii kennuuf ta'e hanga humna kootii ibsachuu barbaade yaada dhuunfaa kootii rakkoo qooduu fedhe afaan baasee sitti. Onneen koo si feeti baay'ee si jaalatti ammoo si dhuggitu baay'ee si sodaatti waan biraatiif miti baay'ee si kabajji afaan na lugaama hin dubbadhu sitti baay'ee si rakkadhe fala dhabeetti. Osoo si dheebodhu siin dubbii sodaadhe keessa garaa kootii sitti himuu rakkadhe osoo si fedhuu sirraayis fagaadhe jaalalaan rakkachaa dhukkubadhee jiraadhe. Gargaarsa kee dhabnaan biqiltuun akka goytu gogus yoo oolte firii akka dhabdu sammuun koo natti hima yoo mararoo yaadu itti minaan jedha kan ta'e yaa ta'u. Natti deddeebinaan gorsi sammuu kootii sitti himachuu ka'e ijaan si argeetiin dubbachuu hin dandeenye afaan baasee sitti. Isaan of dadhabnaan jijjiire kallattii rakkoo gadi roobsee himee waraqatti barbaadee si argee ni kennadhe sitti. Halkan gaafa sanaa nagaan rafaa bule tanawwee argadhe jedheen boonee koore barbaadeen si arge erga bulee oole fuula kan kee ilaaleen jedhe faalree tole dubbii afaan keetii dhaga'uuf bolole akkuma si argeen siin jedhe nagaa fufeessi gaafadhe dubbiftee xalaya dubbise naan jennaan deebiin hoo maal ta'a jedhessi gaafadhe rirrifachaa naya afaan kan koo gogaa arrabaana ta'a. Ati ni callifte deebii naaf hin laanne osoo maan jedhin gaafa saddaan deemne gaafas qofaa miti bara lakkoofsiif. والجلالة نقماني والسسرو كل مالي توما بيكو غراني أنت لدينا سبيلي والجلالة نقماني والسسرو كل مالي توما بيكو غراني أنت لدينا سبيلي يا بيبي نميدي نركب يا دلالي. Ati najjabaatus an sirraan kutan hama baay'eedhaafis takka gurrallaan si dhiisuuf haamilee sirraan babbalaaqe kan na keessa jiru jaalalli kee hin baane ati na diddullee tas an sin dhiifne osoo si gaafadhuu waggoonni yoo darbanis gaaffii koon dhaabne sitti cimseen atis hin fullaane gara jabinaani yaa ta'u naan jette si dhiisuu dinnaani. Biqiltuun jaalalaa tan onneetoo keessa jiidatiin dagaagde argattee kunuunsa kichuu yaaftellatte baasuuf abaaboosa geettee fireessitee mul'isuuf callaasa. Akka baala saafoo itti ganna nyaatu akka jaalalaafoo bukkeetti wal baatu akka baala saafoo itti ganna nyaatu akka
laafoo bukkeetti wal baatu. Garuu ittiin fufne gabaaba umriinsaa kan abaabuuf turte ni dhufe maseensaan. Namni maqaan namaa kan hojiinsaa bineensaa kan hamaan jiraatu godhatee hojiisaa. Hojiin agarsiise nurra dandeettiisa. Xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sitti himuun ijaaran kiyyoosaa qopheessanii dhaabuuf guddina isaa. Ati ni jaalatamte siin galle keessisaa kan argina qofa bu'aa bayii isaa. Wanti xiqqoon tokko yoo badu si aarsa. Hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansaa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa. Sitti daantaan taane manca'uun bu'aasaa hama xiqqoo takkaan buqqifte hiddasaa. Waan xiqqoo dhageette guddaa balleessite. Jaalala ijoollummaa teenya maseensite. Biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite. Onnee sii banamte qilleensa dhoofsifte akkam fayyinetti daran madeessite.